Kabajamoo Obbo Zarihuun Shifardaa, Afa Yaa'ii Kutaa Magaalaa Lidataa. Kabajamoo Obbo Shibashii Taammiruu, Itti Gaafatamaa Heeggamsuu Naannoo fi Korree ODP Kutaa Magaalaa. Kabajamtuu Addee Birree Ijjerree, Itti Gaafatamaa Waldaa Dubartootaa Kutaa Magaalaa Lidataa. Waldaan Dargaggootaa fi Dubartootaa Kutaa Magaalaa Lidataa sagantoota Irreechaa fi paanaalii irratti bagaan nagaan dhuftan. Akkuma beekamtii Waldaan Dargaggootaa fi Dubartoota Oromiyaa kaayyeen hundeeffamne waldaa kana aadaa, seenaa, duudhaa fi afaan keenya guddisuu fi babal'isuu kafaa waldaa keenya qophii paanaalii qopheessnii jirra. Qeerroo fi qarreen hundini aadaa fi duudhaa keenya gara fuuldura xiyyeeffannaadhaan baruu fi barreessuun dirqama tokkoon tokkoon keenya bahuu qabna. Fulbaana 24 qophii Irreechaa Finfinnee Goddamii irratti Waldaan Dargaggootaa fi Dubartoota Kutaa Magaalaa Lidataa kaka'umsa guddaan hirrachuu fi keessummoota keenya haala gaariidhaan akka siman ergaa koon dabarsuun barbaada. Ammas irra deebi'uu baga nagaan dhuftanii. Maqaa kootiin fi Waldaa Dargaggoota Magaalaa Lidataa baay'ee galatooma.